Yoo tokkoome malee mana tokkocha keessatti namni ilma walirraa dhalee hin danda'u. Yoo tokkoome qofa namni ka wayaa jalatti satrii walii saaqu. Yoo duuyda walitti galiinsi jiraate ilmoolee walirraa daraaruu hin danda'u namni. Ilmoolee walirraa daraaruu hin danda'u namni. Yoo walirraa daraare wal booharu malee, wal fedhu malee, wal jaalatu malee, walii obsu malee, hanqoo dhiirsaa niitiin ka niitii dhiirsi sabbaru malee ilmoolee walitti guddifachuun hin aanju. Wanni achii olii maalayya? Rabbiin keenna jalla fi culaa walaa tanaaza'u akkay nuun jedha. Walaa tanaaza'u ma'naan isaa maa innin afaan keessa wal hin dhaabatinaa. Qur'aanaa bar jecha namaatii miti. Wahyun uuhiya ilaa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Beeysisa nabii keenna ka ofirraan haasoyne sanitti godhamee isaanirraa nu ga'e. Walaa tanaaza'u. Lamarraa ilaa hanga lakkoofsa daangaa hin qabneetitti afaan keessa wal hin dhaabatinaa, wal hin dhabinaa, waan waan hin qaaqinaa, maaliif yaa Rabbi? Fatafshaluu, hin gadhoomtanii. Thamaraan afaan afaanii bu'aan garaagarummaan fidu, bu'aan afaan keessa wal dhaabachuun fidu fashala, gadhoomuu. Hawaasni wal karaakkaru, lamii fi sadiin ta mana waliin galtu, ta diinaa waliin qabdu, ta walitti qotattu, ta walitti daldaalattu, afaan keessa wal dhaabatte taanaan gadhummatu isii tooyata. Way san bichatti dhaabata. Watadhhaba riihukum. Quwwatu isinirraa ka'a jedha Rabbi. Yoo kalee sodaatamuu turtan sodaattuu taatan jedha Rabbi. Gaafa tokkochummaa qabdan sodaatamuu yoo turtan, gaafa afaan keessa wal dhaabattan, lamii waliin dhaabattee haasoytullee sima sodaatanuun jedha Rabbi. Osoo namni hundinuu tokkochummaan isaaf barbaachisuu irra dhaaltuu anbiyaa'aatiif barbaachisaa. Warathatul anbiyaa. Warra nabii keenna dhaale, warra rasuula Rabbii irraa meeshaa fuudhe, alaa wahumul ulamaa, warra diinaati. An afaan jara duraa qaaqa. Ulamaa'a jechuun afaan Arabaati. Warra diinaati jechuun afaan ummata keenna gugurdaa kalee biyyatti suteeti. Harki ka warra diinaati jedha jarri. Amma harki ka warra diinaati jedha. Warra diinaati jechuun suni ulul ilmi warra Rabbi isaaniin jedhe sani. Kaluutanaati maqaan isaanii. Kaluutanaa miti gahee warra diinaa. Xalawlaawwee akka tiyyaa tanaa miti. Walwaallee xawalwaallee tanaa miti. Xawalwaallee qoffee tayfii obsuu hin dandeenne. Rakkoo diina irratti isa mudate ciniinnaa tayfii eeguu hin dandeenne tanaa miti. Warra osooma jaala sababa diinaadhaaf jecha afaan waraabessaallee isa boccoqe a'a hin jenne. A'a hin jenne nabiin Rabbii. Alayhi salaatu wassalaam. Isaan maqaa dhawataa jirra. Rasuulallaahi sallallahu alayhi wasallam. Akkam jedhee hima? Seenaa gaafa mataan isaanii falaxame akkam jedhee hima? Kolbaa Nabii keenya alayhi salaatu wassalaam. Warri adaba hin qabne. Gaafa hiixatee mataa isaanii baqayse san akkam jedhee hima, akkam godhee himu, akkamitti haasawu? Horii namaan tuyne Nabi alayhi salaatu wassalaam, horooma namaan tuyne, hatta angoo namaallee tuyne. Rasuulli Rabbii kulli amala isaatiin horatan. "Man dakhala daara Abu Sufyaana fahuwa aamin" jedhe Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Ka qotatuu fi ka bocatu nama tokko maqaan kaasinaa jedhe. Nama garteetiin ganda Abu Sufyaan seenellee amaanaa, hin tuqinaa jedhe. Abu Sufyaan mootii Qureeshaati lahdaa sanitti. Akkasitti amalaan horate Nabiin maraa. Qaarrifaa isaaniitu cabe. Alayhi salaatu wassalaam. Mogolee isaanii buruyse warri adaba hin qabne. Quba isaaniittu cite. "In anti illaa isbi'un damiiti wa fi sabiilillaahi maa laqiiti" akka jedheen Rasuulli Rabbi. Qubattii malee taatee ati jedheen, qubatti maami ati jedheen. Sunuu hin dhiigdeemi, waan biran taane jedheen. Sunuu karaa Rabbii keessattii miti jedheen. Shuf, waan isaan mudate hagootti deebisa gadi xiqqeessee Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam. "Walastu ubaalii hiina uqtalu musliman" jarateen na jedhe kana. Warra jaami'aa Muhammad irraa baheetu jedhe. "Walastu ubaalii hiina uqtalu muslima ala ayyi jambin kaana lillaahi masra'ii." Muslima tahee yoo ajjeefame an kabadaduu miti jedhe. Duuti tiyya Islaamummaa irratti taanaan na yaachiftu homaa miti jedhe. Kufnanti tiyya gara feetetti haa taatu, Islaamuma tahee kufuu bichaa barbaada malee. Akkasitti ijaaree biraa deeme Nabi ummata alayhi salaatu wassalaam. Kanaaf Rabbiin keenna wayta nuu dhaamu tokkochummaa nuu dhaama. Alwahda, alwahda, tokkochummaa. Haadha manaa waliin tokkoomuu, ilmooleen horan tokkoomuu, asirraa qabee ilaa hagga hoggantoota aalama duniyaatitti tokkochummaan malee wanni tokko hin socho'u Rabbi hime. Keessatti nu ummata quwwaa qabdi jedhee Rabbi nu himu sanii Rabbi hime. Walaa tahinuu walaa tahzanuu wa antumul a'lawna. Eenyu dubbise Rabbi? Nama tokko si waliin hin dubbifne si malee. Hin nahinaa, hin rifatinaa, laafinni isinitti hin dhagayamin, horii fi waraanaanillee haga fedhan haa gayanii isintu irra oolaa nuun jedhe Rabbi. Isintu irra oola jedhe. Akka hamileen sin dhawamne Giriikii sitti godha Rabbiin kan kee subhaanahu wa ta'ala. Akka ati ol kaatu, akka duydi sin cinne, akka somba ati hin taane. Somba yoo huura keessa bu'e, huura lafatti hin hambifne akka ati hin taane si gorsa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Hamileen isin hin dhawamin, hin rifatin, hin jifatamneen qalbii isin hin seenin, isintu irra oola jedha Rabbi. Waqaala subhaana walcaaqibatu lilmuttaqiin. Haga fedhanillee quwwaa qabaatan booddeen ta warra sodaa kiyya qabuuti jedhe Rabbi. Booddeen milkii ta warra na sodaatuuti jedhe Rabbi. Sodaa Rabbii santu hin jirre malee. Namni Rabbiin sodaatu mallattoon isaa afaan algalaa miti. Ijji algalaa miti. Miilli gara fedhen deemu. Harki waan fedhen qabatu. Garan waan fedhen nyaatu. Suni sodaa Rabbiiti. Bakka Rabbi itti isa barbaaden dhabamu. Bakka Rabbi irraa baqadhu jedheen ittiin argamu mallattoo nama sodaa Rabbii qabuuti. Kalimaan du'aa'ii tareefii tana godhan mogolee nama buufti. Yaa Rabbi nun salphisinii. Yaa Rabbi nun salphisinii maaltu akka deemaa jiru Rabbi malee namni hin beeku. Waan amba bira gahe argine malee waan nu bira gahu ka hin beeknu Rabbi bichatu beeka. Rabbi sodaadha. Wa atii'u Allaaha wa rasuulah. Jalqabni aayaa Rabbiin tole jedha. Rabbii keessan. Rabbii keessani. Isa harkaa isin qabu sani. Isa yoo si qabe namni harkaa si fuudhu hin jirre sani. Isa yoo sii tahe Maa isaa taatee kaan dhiifte namni isaan jedhu hin jirre sani tole na jedhaa isiniin jedha Rabbi. Milkii keessanii fi hoffoltii teessantu tole na jechuu keessa jira. Rasuula Rabbiillee tole jedhaa jedha. Alayhi salaatu wassalaam. Dambiin haaroyni maajazaa higgii Rabbiin keenna karaa nuu godheen ala Nabi Muhammad dhufeen hin jiru. Kama Rabbi karaa nuu godhe kana nutti geesse Rabbi tole jechutu Rabbi tole jechuudha. Rasuula Rabbi tole jechutu Rabbiin tole jechuudha. Qul in kuntum tuhibbuuna Allaha fattabi'uunii yuhbibkumullahu wa yaghfir lakum dhunuubakum. Jedhi yaa Nabi Muhammad, yoo Rabbi jaalanna jechuun keessan kun dhugaa ka tahu taate na hordofaa jedhiin. Yoo Rabbitti amanne jechuun keessan kun dhugaa ka tahu taate Waan Rabbi ittiin na erge guutuu ta qalbiin teen fudhata diddee fi fudhattellee itti amanillee fudhullee itti dalagillee jedhii itti himi jedhaan Rabbi nabii keennan alayhi salaatu wassalaam. Falaa wa rabbika laa yu'minuuna hattaa yuhakkimuuka fiimaa shajara beynahum Summa laa yajiduu fii anfusihim harajan mimmaa qadayt wa yusallimuu tasliima. Tokkocha kiyyatu akkana jedha. Yaa Nabi Muhammad, Rabbii keetitti kakadhe ofiin kakata Rabbi. Rabbii keetitti kakadhe. Ummanni haqiiqaa iimaanaa hin amantu yookaa iimaanni isii guutuu miti. Haga waan irratti wal dhabde muhakkama si godhattutti, murteessaa si godhattutti. Thumma laa yajiduu fi anfusihim harajan. Murtii ati isaanii murteessite fudhatanii dhiphinna tokko haga ofitti arguu dhabanitti hin amanne ummanni jedhee Rabbi nabii keennaan haasaya. Ofitti kakatee subhaanahu wa ta'aalaa. Ikhwa. Saa'aa warri hireen isa tolte akkanatti masjida keessa taa'u. Warri hireen isa badde ala kana maalitti jira? Musiibaan saa'aa kana baajaajiin itti jirtu. Musiibaan saa'aa kana bakki mukaa fi ifaan hin jirre itti jiru. Musiibaan saa'aa kana gaafa eeybiin teenna mahsharitti garagaltee ima garagaltii ima haasoyna abshir rifatina. Musiibaan saa'aa kana namni guyyaa rabbooma qabu fakkaatu satirii lafa naqatee itti jiru waan asii asiitii miti. Balaa isaaniitiin ardii Rabbi nuun hin kutin malee. Dhibdee gurbaa hintalti saa'aa kana itti jirtuun Rabbi ardii nuun hin kutinii. Bakakkaa sama'ii nutti hin erginii. Yoo warri hireen isa toltu akkanatti masjida tataa'u, manni kee maalitti jira? Televijiinni mana katamaatii dhabamuun galata jiruu keessatti. Dhugamaan da'waa du'aataatii fi ulamaa'aa ka deemu waan a'immaan masaajida irraa geegessan hordofaa jiran moo fitnaatu biraattu jiraa san atumti of gaafadhu. Kunooti dargaggeessi tooba. Kunooti jaarsi daara aakhiraatiif qophaayaa jiru. Kunooti ulamaanni rabbaaniyyoonni. Eeyna anta yaa turaa? Eessa jirta ati yaa ka akki maleen akka itti ta'eeoo? Eessa jirta yaa mucattii akki maleen akka isii ta'eeoo? Haasoyni maleen haasawa isii ta'eeoo? Wayaa mucayyoo gubbaa yoo laalan gurbaa yoo laalan bareedumsi ajaba qabuo wayaa warra keessi isaa fokkateo. Jamaalul wajhi ma'a qubhi nufuusi ka qindiilin alaa qabril majuusi. Bareedumsi gubbaadhaa fokkinna keessaa waliin fokkinna keessaa. Athaaru dhunuub wal macaasii mallattoon yookaan atharri dhanbii fi macasiyaan qalbii gabrootaatitti dalagu doomuu fi qalbiin isaanii qaqaahu haqan fudhattu. Kallaa bal raana alaa quluubihim maa kaanuu wanni dhugaa yoo haasawamu isaan gad hin seenneef Qalbii isaanii irratti dandii tahe wanni isaan dalaganii fi dubbatanii fi bakki oolaniif bulanii fi akki itti oolaniif akki itti bulan. Akkai jedhee Rabbi nuu hime. Inna dhunuuba wal macaasii latusiibu qalba al-abdi fatud'ifu al-ghiirata fi qalbihi. Falaa yazaalu yataharraahaa hattaa takhruja alghiiratu min qalbihi kulliyyan fayakuuna kadduyyuus wa huwa alladhii yara almunkara fi ahlihi wa yuqirruh. Dhanbii fi ma'asiyaan qalbii gabrichaa qulqulluu adii bareeda tana hin tuuyxi akka jedhan Sheekh al-Islaam Ibn Taymiyyah rahmatullaahi alayhi. Hiyyummaa kee hinaaffaa keessatti yarsiti jedhan dhanbii fi ma'siyaan. Gabrichi dhanbi amalli dhanbii amalli ma'siyaa yoo tana ati dalaydu homaa miti tanatti homaa miti tanatti homaa miti tanatti osoo akkanatti si ooftu ma'siyaa osoo lakkooytu mucuca gubbaa dhaabattee qilee jahannamitti gadi tarta. Suni hujii ma'asiyaati. Hin quufamu. Ka surree keessaa sute kun maa of hin agarre seeta ati. Ka haraamni jasada isaa fixee agaree isaatii miti uffanni qaama isaa gubbaa jiruu fokkate kuni maa of hin agarre beeyta? Sheyxaanatu ma'asiyaa kaan irraa kaanitti, kaan irraa kaanitti, kaan irraa kaanitti osoo akkanatti oofu akka galgalli qabrii isa qabee miseensa isaa tayuuf olii gad isa oofa ganamaa galgala. Fabi'izzatika la'ughwiyannahum ajma'iin Rabbii kiyya jabeenna keetiin kakadhe tokkochi ilmaan sitti amante ta Aadam hore tana sitti hin amantu muluu isii la'aq'udanna lahum siraaxaka almustaqiim karaa milkitti isaan geessu keessan gubbaa taa'ee itti busheessee itti ajjeesee irraa fin'aarsisa jedhe. Akkanatti haasa'e Rabbi ofiititti. Qaala subhaana innamaa yad'uu hizbahu liyakuunuu min ashaabi sa'iir. Shayxaanni diina keessanii diina godha. Wanni inni cufa ilma namaa jala goree waswaasuuf akka miseensa isaa ibidda keessatti tayaniifi jedhee Rabbiin keenna nuu hima subhaanahu wa ta'aalaa. Yoo haasawa kana haasoynu. Osoo nabinuu galee ka haasahu taate alayhi salaatu wassalaam, nama Rabbi milkii azalitti isaa dabarse malee nama tokko gadi seenuu hin danda'u. Laqad asma'ta law naadeyta hayyan walaakin laa hayaata liman tunaadii walaw naaran nafakhta bihaa lashabbat Walaakin anta tanfukhu fi ramaadii. Osoo jiraa waamtee silaa dhageessifte, simatu du'aa waamee jedhe. Nama salphinni azalitti isaa taretti haasahuun akka nama du'atti lallabaa jiruuti. Dhanbii fi ma'siyatu ajjeese, qalbii isaatu du'e. Ruuhaan jira malee qalbiin duutee jirti. Ofilleen argu, boruu ofilleen argu, ilmoo dhaleen argu. Jazaa badii alatti dalageet qalqala manaa baheen guutee osoo bitaa mirga hin gorre ijoollee ofiitittii fi niitii ofiitittiin galee sireen kora. Rabbi sodaadha. Walaw naaran nafakhta biha lashabbat. So barbadaa afuuftee silaa bobeessite, walaakin anta tanfukhu fi ramaadii. Simatu barbadaan afuufin daaraa afuuftee jedhe. Akkas hin ta'ina. Namni ergaan tuni isin bira gayaa jirtu, hawaasni du'a waliin eeggataa jirru, ka duutillee nu maraa kajeelaa jirtu, fagoo kalutti bayaa seensa, deebi'ii of laali, of gali, of gali. Yaa akhi, narji ila almawduu alwahda. Tokkochummaan saa'aa maraa barbaachisaadha. Nama tokkochummaa faallessu yoo argitan nama itti godhaa, namaan dubbisaa. Taa'i lafa xureessitaa jedhaanii. Taa'i ilmoo nu balleessitaa jedhaanii. Yoo ati kaayoon qabne, nu kaayoo qabna jedhaanii. Kaayoon ummata Islaamaa jannata Rabbiiti. Kaayoon ummata Islaamaa jaalala Rabbiiti. Jaalala Rasuula Rabbiiti alayhi salaatu wassalaam. Obbolummaadhaan wal qabatee gaafa mahsharitti khalqiin cinqatti jiru, eyna almutahaabbuuna lijalaalii, warri cinqaa fi rakkoo duniyaa keessatti ol aanuma kiyyaaf wal jaalate wal qabate eessa jirtan? Rakkoo tana keessaa anatu isin furaa. Ardha wayta Rabbi jedhe achi yaa'uu yaannaa itti hima. Atillee adda deemaa kiyya adda deemu ummata hin burjaajessin, ummata hin burjaajessin. Gaafa ati duute, osoo biyya ambaatitti duute, qottoon ambaa sun ummata kana dura lafa waraantu. Yoo Baalee baatee bakka biraatitti duute, ummanni Baalee meetu jedhan. Wallaahi qottoon lafa waraantu haga ummata kana arganitti, yoo fe'anii asitti si galchan malee. Nama gaafa duute giddiin itti si deebisuu hedu, janaaza kee fe'anii isattin si galan haga jirtu hin madeessin. Afaanin nama hin laalessin. Gochaan nama hin laallessin. Bidaayatan min jiiraanik. Mana keetitti aanu irraa jalqabiitii dhala ilma namaatii nagaya muri. Keessattuu hawaasa Islaamaa ka tokkochummaa takkittii waliin qabdanii nagaya muri. Kijibaa haasawa hin qabanne taatee Islaamummaan wakkalin. Kadhaabni bu'aa hin qabu. Gantuun bu'aa hin qabdu. Alkhawana. Yaa ayyuha nabiyyu innaa anzalnaa alayka alkitaaba bilhaqqi litaxkuma bayna annaasi bimaa araaka Allah walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Gantoota abukaatoo hin tahin jedhe Rabbi nabii keennaan alayhi salaatu wassalaam. Xabaqaan tahiniif jedhe. Nama yoo si bira jiru afaan keessa si dhungatu, ka yoo achi garagalu duuyda kee ciru, irdii kee balleessu, seenaa kee bareedaa irra ejjetee awwaalee. Uumee ofirraa ajaa kan kee osoo lallabu hafuurri isaa ajaahee dunyaan funyaan isa qabatte. Walaa yahiiqul makru sayyi'u illaa bi ahli. Malli fofokkataa fi gaggadheen nama isa male irratti malee hin dalagu jedhee Rabbi nutti hima subhaanahu wa ta'aalaa. Kanaaf tokkochummatti nu waama Rasuulli keenna. Sayyidni keenna. Amanamaan keenna Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Mu'mintoota nafsee isaanii anatu caalaaf ka jedhu santu tokkochatti tokkochummatti nu waama. Innamaa ta'kulu dhi'bu min al-ghanami al-qaasiya. Yayyiin re'ee ta holotarraa adda baate nyaatti jedhee Rasuulli Rabbii addan deemin jedhee si dubbisa. Addan deemin siin jedha Rasuulli keenna. Alayhi salaatu wassalaam. Min al-ajaa'ibi wal gharaa'ib nama huccuu matarra buufatee dhiira tahuu waliin dhiirumarraa hajjabatutu jira. Dhiira tahuu waliin dhiirumarraa hajjabata inni. Islaamummaan akkasii miti dhiirarraan hajjabatin. Afaaniin seeqadhu. Sijaadaa machallaa rifeensa hin qabne kana fagag godhi ummata islaamaatitti. Fagag. Amala akkasiitiin islaamummaan wakkalin. Islaamummaan huccuu tuulatanii afaan gad deebi'anii nama salaamuu dhiisanii seeqachuu dhabanii fuula diriiruu dhabanii deemuu sani jedhee warri amantii tana hin qabne akka maletti islaamummaa sirraa himatee fuula Rabbi sirraa hubatee fuula Rabbiititti akka hin saalfanne. Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu jedhi namaan. Salaama shari'aan islaamaa akkanatti keette ta hiyyeessaatiif ta dureessaati jettee hawaa nafsee keetii shamaa saniin laaqamtee islaamummaan wakkalin. Ka yoo hiriyyatti dhufan assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ka yoo nama horii qabutti dhufan assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ka yoo sheeka fedhii isaatitti galutti dhufu assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ka islaama hin booharree fi islaama horii hin qabnee fi nama inni yaraa jedhee isa hubattitti dhufu salaamu alaikum salaamu alaikum akkam achi garagalee bara achi garagalee islaama gaafata harka haganuma itti kenna eessaa fidde kun diina Muhammadii akkanumatti islaamummaa wakkalta akkanumatti islaamummaa bakka buuta. Walaa ta'du aynaaka anhum turiidu ziinatal hayaati duniyaa. Masaakiinaa fi du'afaa'a an si jalatti walitti qabe kanarraan ija kee ol fuutee akaabira achi hin laalin jedhe Rabbi nabii keennaan. Alayhi salaatu wassalaam. Yoo natti hajamtan timaa fi caccabaa keessa na soqaa jedhe Rasuulli Rabbii. Alayhi salaatu wassalaam. Risaalaa tana yoo geessu nabi alayhi salaatu wassalaam laaftuu laafaa jedhee nama tokko biraan hin tarre. Kullii ilma namaa qixxoomaan laale. Kuni usluuba tokkochummaan ittiin oomishamuu fi tokkochummaan ittiin dhufutu akkana. Rabbi haa sodaatamu. Subhaanahu wa ta'aalaa. Al-aayatu tanha al-mu'miniina ani at-tanaazu'i wat-takhaasumi fiimaa beynahum wa tuxadhiruhum bi-anna caaqibata haadha at-tanaazu' huwa al-fashalu wad-du'fu wal-inhizaam li'annahum sayanshagiluuna bihaadha as-siraa'i ad-daakhili ani al-isti'daadi limuwaajahati al-a'daa wa sayanhaku quwaahum وسيفقدهم الثقة بأنفسهم ويحطم شخصياتهم ويذهب بحرمتهم وكرامتهم لأن كل من الطرفين المتنازعين يريد أن يتغلب على الآخر بأي ثمن فيبذل طاقته في تسقيط الآخر والبحث عن عيوبه ونقائصه وإظهارها للآخرين. Likay yuthbita ahaqiyyatahu wa ghalabatahu fasayasqutu aljamii' bihadha alintiqaas almutabaadili wa yafshaluun. Mafhuum? Aayaan waan nuu himtu, mu'mintoota dhoowwiti wal karaakkaruu irraa, wal moromuu irraa jidduu isaaniititti. Ammas isaan hayyifti. Booddeen afaan afaaniitii fi afaan keessa wal dhaabachuudha. Booddeen isaa, booddeen kiriikirii, booddeen afaan keessa wal dhaabachuu, addu'f. Addu'f! Maal godhaa dhukaasa sitti bana ambi. Sihii butute afaan afaaniin. Sihii caccabe. Badaa akka namaa dhuftetti yoo haasayan fira fixatanii akkam goona? Mee haganumaa walaa hubachiifnu. Obboleessa kiyya ka caatiin boojite san bira dhaquu kajeeleet Mucaa kiyya ka osoo hin dhalatin jaalalti hintala ambaa qalbii isaa seenteef mucayyoo jaalalti gurbaa ambaa qalbii seente san bira dhaquu kajeeleet. Gurbaa wayta hiriyyaan nagayaan bobba'ee galu qabxii gaarii galmeessu ka qalbii ofii hintala ambaatitti kenne qullaa gale san bira dhaquu kajeeleet. Mucayyoo qalbii ofii gurbaa ambaatitti kennitee qullaa manatti galte san bira dhaquu kajeeleet. Bal qalbii bichaa miti jasada ofii fuutee itti kennitee. Aalama rakkinni moonaa baasee biyya ambaa jiru kana keessatti si fuudhaa sitti heerumaadhaan waan waggaa 7 dalagatte gurbaa ambaa irratti gannayxee waan 708,000n lakkaawamu. Maali kun sheeka? Maali salphinni hagana gahe sheeka kun? Ka takkaa wal hin argin qilleensan akkaawuntii itti kenneet 708,000 kiisitti qicatee siimii jijjiire. Eessaa isaan beeytu? Nama itti himattu hin qabdu. Achii ay lallabdi amma qilleensarra jirraami achii nutti ay lallabdi. Isii miti nu eessaa isaa fuuna isii fuuna. Abbaan kiyya biyyee tahe. Ani haadha tiyyaa takkittiidha. Isii rakkinna baasa jedhee manaa bahee waan qabu isarratti qicee salphadhe jettee himatti. Wa ayyu fashalin haadha? Xiqqoma isii mataan isaa kun fooyaan taane itti gannayxe. Xiqqoma isii duubaan surreen irraan hiikkanneen agarre itti gannayxe. Xiqqoma isii haasoyni isaa kun haasawa aramanee hin taane itti gannayxe. Wabilmunaasaba aramanee taatanii diinaa nabii hin wakkalina. Warri onlaayina irratti baatanii waa haasoytan Rabbi sodaadha, wajhii Rabbii sodaadha. Ulamaa'a bakka buutanii Rasuula keenna Muhammadiin bakka buutanii alayhi salaatu wassalaam qaala Allaahu ta'aalaa qaala Rasuulullaahii keessa haasoyni aramanee ka qalbii ummataa diina irraa fageessu akka hin dhufne. Abboo waan ummata boochisu haasayi. Waan qalbii isaanii gammachiisu keessa fidi. Waan naasisu haasahi. Waan qalbii isaanii gammachiisu duubaan fidi. Akkasitti deemaa ummataan waliin. Qaala Allaahu jedha. Qaala Rasuulullaahi jedha. Ulama'a keennarraa haasaya. Narji ila al-mawduu. Yarinna fida afaan keessa wal dhaabachuu yarinna. Diinni si cabsuu barbaadu qalayii takka sitti hin aarsu lafaa si argata. Al-wahdatu quwwa. Tokkochummaan humna. Rabbii si tokkoomse malee gurbaan tokkoof mootiin tokko harka si kaahee hin danda'u. Namni afaan keessa wal dhaabate wal hinjifachuudhaaf halkan manaamaan waan san arga. Guyyaa waan san yaada. Yoo imaamni isa salaachisu mee wajhii Rabbiiti jedhaa nama afaan keessa wal dhaabate raka'aa duraatitti imaamni faatihaa boodan maal qara'e jedhaa gaafadha quba hin qabu. Salaata keessa dhaabateet mala baasa. Mala baasa. Osoo akkanatti deeman diina Islaamaa ka garamiin ummata kana harka kaahu jedhu jiga godhataniit muggutaa isaa kana ofirraa cabsuuf aakhirri kasaaraa isaanii achi taya. Aakhirri kasaaraa isaanii achi taya. Seenaa dowlaa Induluusii waggaa 800 ol Islaamummaan amba bulchite yaadadha. Bakka lamatti afaan bahee isla addaan bahee Islaamni afaan keessa wal dhaabatee mootii ijaaratee martuu mootii ofii jala badee diina irraa bayanii dambii ijaaratanii dambiin kanan nuu taya jedhanii martinuu wal jala deemee wal hinjifachuuf wal cabsuuf jecha mootii kaafiraa ka humna qabutti gosa galanii ummata kana ofirraa cabsuuf garanaan harka isaan keette sareen irraa galuu didde haga sarummaa isaan dhaalchiftutti. Kuftee harki isii biyyee qabatee oduun isii dhokatte. Kanaaf tokkochummatti nu waama Rasuulli keenna alayhi salaatu wassalaam. Urgooytudhan tiyya warra laa ilaaha illallaahuun Rabbi si bareechise. Laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullah. Law anna laa ilaaha illallaahu fi kiffa. Law anna as-samaawaatu as-sab'u wa amiruhunna ghayri wal arduuna as-sab'u wa man fiihinna fi kiffa wa laa ilaaha illallaahu fi kiffa lamaalat bihinna laa ilaaha illallah. Soo samaawaanni torban waan isii keessa jiru hundaan wajjin na malee, dachiin torban guutuu waan isii keessa jirtuutiin waliin miizaana jihaa tokkoo kaayamtee, Laa ilaaha illallaahun jihaa kaan kaayamte, lamaalat bihinna laa ilaaha illallaah. Laa ilaaha illallaahu tanatu hinjifata waan hagas gahu san hunda jedha Rabbiin keenna subhaana. Ati isa Rabbi laa ilaaha illallaahu kana badhaase. Mee jedhaa jecha san. Muhammadun Rasuulullah. Itti deebi'a ammallee. Nuti wanni mi'aa wahii nutti dhagayamuu diduuf keessa gadi hubata dinna. Yoo isin akkasitti jettan asii qalbiin kiyya fayya. Asii gabna jedha qalbiin subhaanahu wa ta'ala. Asirraa fin'aaree xurree keessa badee kasaaree warri kasaare. Godaanaan osoo bitaa mirga godaana beektu si isin. Bar karaa bal'aadhaan jedhanii. Karaan bal'aan bu'aa cehii hin qabne. Karaan bal'aan adada deemtun bal'inna isaa kana malee bal'aan akka isaan jirre. Ka wanni isarraa bitaa mirga goru kulliin xurree xixiqqoo. Ta yoo isii keessa badan ay deebiin nama dhibu. Godaanaan osoo bitaa mirga hin gorre sii Rabbi walitti baasu laa ilaaha illallaahu kana. Duratti du'aa'ii keessatti sheeyni keenna imaamni keenna Sheekh Abdulilaah kaatimaa teenna laa ilaaha illallaahu Rabbi haa godhu jedhan. Nama irra turee eega aduun dhiite harkaa isiin fuudhamtutu jira. Hin dhoggate Rabbi. Hin dhoggate. Hagamtu wadaajii isaa waama, wadaajii kaafiraa, wadaajii munaafiqaa. Hagamtu laa ilaaha illallaahu dadhabee yoo qaabsisuuf namni baddii taa'ee waa qaaqu na hudhuu heddaa jedhe. Na hudhuu heddaa jedhe. Subhaanallah. Namarraa fudhata Rabbi narraa hin fudhatin jedhee. Akka tof goggootu kanaa miti dubbiin. Waan asirra ol fagooti. Narraa hin fudhatin jedhin Rabbii aalamaatiin. Na harkaan fuudhin afaanii nan baasin jedhin. Na sabbati jedhin akkuma wayta jiru na sabbatte. Wayta ruuhiin tiyya gargaraa geettellee qat godhi irra ganna dhaabi jedhin. Yuthabbitu Allahu alladhiina aamanuu bilqawli thaabiti fil hayaati dunyaa wa fil aakhira. Haakadha ikhwa. Rasuulli keenna alayhi salaatu wassalaam wayta isin maqaa dhahee isin dubbatu akkana jedha. Al-muslimu akhul muslim. Waan maraa ni argatanii obboleessa aayyaa argachuu hin danda'an, garaa haadhaa argachuu hin danda'an. Muslimni muslimaaf ilma haadhaati jedha Rasuulli keenna alayhi salaatu wassalaam. Obboleessa jechuu. Obboleessa. Qiyaamaa wayta salphinni amba qabate bayuu barbaaduuf mujrimni maal dalaga? Yawaddu almujrimu law yaftadii min cadaabi yawmi idhin bibanii takka wa saahibatihi wa akhiihi wa fasiilatihi allatii tu'wiihi wa man fil ardi jamii'an thumma yunjiih. Obboleessa dubbata Rabbi. Ilma aayyaallee osoo itti gatee ofii nagaya bahee hawwa mujrimni jedhee Rabbi dubbata subhaanahu wa ta'aala. Al-muslimu akhul muslim. Namni Rabbii masakame obboleessa nama Rabbii masakameeti. Maal walii tahe warri kun? Laa yazlimu. San miidhu. San miidhu. Seenaa isaan gurraachessu. Maqaa isaan fokkisu. Maa Rasuulli Rabbii dubbata kana alayhi salaatu wassalaam? Haasawa laayyoodha? Haasawa hawaadanoodha? Almu'minu lilmu'mini kaljasadi lwaahid. Akka qaama tokkooti namni Rabbitti amane nama Rabbitti amane jedha Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Anna ajaba ijoolleen abbaa ajjeefte Gannaaleetti hagana jedhanii wayta himan kana astaghrib of keessa deebi'ee yoo of gaafadhu abbaa isaatii miti waan jedhuun na dhagayama geeybaan Rabbii hallanya. Abbaa osoo haadha gaafatanii haadhatu beeka. So haadha gaafatanii haati hin beeyti abbaa. Akkamitti ilmi nikaaha Muhammadiin dhalate? Fakkiru ofirra jedha waa laala. Ilmi nikaaha Muhammadiin dhalate abbaa ofii ajjeesa. Harki mirgaa kun bitaa hin muraa? Bitaan mirga hin muraa bira taa'ee osoo jiru? La. Mee mucaa abbaa ajjeese jettan san Mana isaatitti dhalateef abbaa fakkaate malee abbaa haati hin beeyti hordofaa. An akkanuma haa jedhu. Silaata bor katamaan roobee tanumaan oolti. Rabbi haa sodaatu namu. Laa yazlimu. Obboleessi obboleessa miidhu hin miidhin siin jedha nabiin keenna alayhi salaatu wassalaam. Walaa yuslimu. Obboleessi obboleessa rakkinnaan saaxilu obboleessa kan kee rakkinnaan daarragin sii jedha Rasuulli Rabbi aleyhi salaatu wassalaam. Waman kaana fii haajati akhii nama ko'oo obboleessa isaa keessatti tahe ko'oo beeytu si akkamitti haasayaa jiraaniin kun ko'oon maa inni lafeetiyya rakkoo isaa keessatti hanqoo isaa keessatti jechuun ebalu ko'eessan maal jechuu shee Umar? Ebaluu rakkataadha jechuun ko'eessa jechuun dubbadhaa isin warri afaan Oromoo beeytan Rabbi natti ajajee afaan jara duraa qaaqa. Waman kaana fi haajati akhii nama haajaa obboleessa isaa keessatti ta'e kaana Allahu fi haajati Rabbi ammoo haajaa isaa keessa jira. Namni Rabbi haajaa isaa fixu, hanqoo kee san, ko'oo kee san, rakkoo ati marti beeytu ta si dhommoysite san, isii baya yoo jette, rakkoo obboleessa keetiititti marxifadhuu fixiif, tee Rabbi fixa. Mirgi waan facaase haama. Ka masjidatti of lallabdu kanaa miti. Ani 50,000 kenne, ani 5,000 kenne, 500,000 kenne, yaa Rabbii kiyya ka akka kiyyaa kun iyyee du'aayii godhaaf. Tuni gooroon gooroo tiyya. La. La. Wayta masjidni ko'oomate golgola dhaqi ati golgola. Wayta koree miti abbaan fedhe sin agarre dhaqi achuma kaahii biraa lixi. Eenyumatu as kaa'e haa jedhanii du'aayii si duubatti sii godhan. Ebaluu kee namuu hin beeku. Tokkochi kiyya ammoo si beeka. Tokkochi kiyya quba si qaba. Ashawa makiinaa guutii dib. Ismintoo masidatti dukkana halkanii dhaqi karti banaa teetti. Yoo akka tasaa tiiysaan moonaa sanii ka si argu taate nama wahiittu na ergate jedhiin. Xuri sirraa tuqa. Nama wahiittu na ergate Rabbi sarraa haa jaalatu jedhiin ofirraa achi qabi. Hakadha ikhwa. Dhommoqa keessan, ko'oo teessan, waan si yaachise san Rabbi na haa baasu yoo jechuu barbaadde, haajaa obboleessa keetiititti marxifadhu. Rakkoo isaa san irraa bakka bu'i. Wallaahi rakkoo tee Rabbi si baasa. Wa'atul buyuuta min abwaabihaa. Balbala gara duyda duubaatiin hin seeninaa mana karraan seenaa jedha Rabbi. Waan dalaydan hunda karaa shari'aan karaa gooteen koottaa. Dallawa duubaan hin dhufinaa. Akkanuma jedha nabiin keenna alayhi salaatu wassalaam. Inna al-muslima idhaa caada akhaahu al-muslim lam yazal fi khurfati al-janna hatta yarji'a. Mu'minni yoo obboleessa isaa ka gafla'aaye masjida keessa soqee dhabee isa gaafii dhaqe ganda isaa. Lam yazal, namni kuni hin deemu jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam, firaafiree jannataa funaanachuu irraa haga mana ofiititti deebi'utti. Firaafiree jannataa funaanachuu irraa haga mana ofiititti deebi'utti hin deemu jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam, namni obboleessa isaa ka gafla'aaye yookaa shiishixxaahe gaafachuuf dhaqe. وقال عليه الصلاة والسلام: المسلم أخو المسلم لا يخذله. المسلم أخو المسلم، obboleessi obboleessa muslimaati, لا يخونه, isan ganu jechuun. Isan ganu, ganu jechuun shawwadaadha. Shawwadaa beektanii isin? Isa kattan shawwade argitee jedhe. Shawwada man beeyne barra kontante ar akkanatti miliqee, akkanatti akkai godhe, akkai godhe, akkai godhe barii jedha. لا، هذا كذب وخيانة, kijibaa fi ganuu qulqullu, darsii fofokkataa sheeyxaanni ilma namaatitti kennee waan jabaa sehee ala kanaa magaalaa keessaa itti fayyadamaa jira dhalti ilma namaa. Muslimni obboleessa isaa ka muslimaa hin kayyanu, hin dhufa jedheeni isa teessisaa oolee irraan hafu jechuudha. Waliin dalayna jedhee isa of dura ergee biraan hafu jechuudha. Baallama lama walirratti kennee ebalutu na shaagalee barsaniif koo obadhe jedhee mannaagu jechuudha. Mannaaga beektu? Mannaagni maa inni badamu jira? Mannaaga jechuun bar waan haajaan ittiin jirre oofu. Maala yaani akkana tahee, akkas tahee, bar homa isarraa baasu, homa isa ofirraa baasuun soqa. Tokkocha homa ofirraa baafta akkasi tooyatu. Ka harkaa si qabu san. Rabbi haa sodaatamu. Rabbi haa sodaatamu, ikhwa. ولا يكذب, isalleen kijibsiisu. Mu'minni zinaa dalagaa? Eeni jedhe Rasuulli Rabbi عليه الصلاة والسلام. Mu'minni hataa? Eeni jedhe Rasuulli Rabbi عليه الصلاة والسلام. Mu'minni kijiba? أبدا، حاشا وكلا, mu'minni hin kijibu jedhe Rasuulli Rabbi عليه الصلاة والسلام. Mee nu keessa namni hin kijibne nama gam? Namni takka hin kijibin? Laa, Rabbi haa sodaannu, ikhwa. Mee namni takka hin kijibin, maqaa Rabbiitiin si gaafanne. Du'aa isii goona. Yaa akii, du'aa isii goona. Atillee du'aa'ii nuu goota, jidduun teetiif jidduun Rabbii nagaya. Namni hin kijibne, ka amma dura hin kijibin jira isin keessa? Tole. Haga torbaan har'aa hin kijibnu ammoo ahadii seentu. Rabbi umrii isin gaafate. Umrii man kijibina jedhee Rabbi. Nu torbaanuma takka wal gaafanna. Haga torbaan har'aatitti waan taane deebinee wal gaafanna. Yookaan imaamman isin haa gaafatanii. Kijibuu dhiifna? إن شاء الله. Ofii alli kun akka jiruun kijibumaa beekaa, waa bitattee hin gurgurattu yoo hin kijibin. Waa bitattee gurguratan dandeettu yoo hin kijibin. Kanaaf Rabbii keenya haa sodaannu سبحانه وتعالى. ولا يخذل, mu'minni mu'minan xiqqeessu. كل المسلم على المسلم حرام. Namni Rabbii masakame hundinuu nama Rabbii masakame irratti haraama. Irdii isaa balleessuun, qabeenya isaa balleessuun, dhiiga isaa gannaquun, sodaan Rabbii qoma galti. Ilma namaa kanaaf gayaadha sharrii irraa obboleessa isaa xiqqeessuun. Osoo yakka biraa dalaguu dhabee obboleessuma ofii ka xiqqeessu taate, salphinna hagasumatu isa gaya jechuudha. Kanaaf Rabbii keenya sodaachuun amaanaa, ikhwa. Tokko tokkoo keessaniin qabriin mana addaati. Raammoo isii waliin, mixii isii waliin, konfii isii waliin, boraatii suqqaa waliin, dhiphinna lahadii waliin, konfii duyda kan kee gubbaa jiru ka hagay ga'u ka sitti raran waliin qabriin mana addaati. Garaa of nyaadhu, yaa akhi. Garaa of nyaadhu. Sihii collee faxina bareeda. Ka halkan ati duutee mana bulte niitiin si bira gadi hin irkanne. Wayyaa obboleettii tiyya. Sihii jabduu duniyaan hintala akkami jedhee har'a si laalaa jiru. Ka halkan ati duutee mana bulte abbaan manaa haadha shanee kiyyaati jedhee si bira gadi hin irkanne. Rabbi sodaadhu. Rabbi sodaadhu. Sihii kaartoonii si jala buusan waan bori itti najamne. Baala warqee si jala buusan, baala barzaafii si jala buusan. Waan bori itti hajaman tokko si jala hin buufne. Ka haganumatti qiimaa fixatte marroon tun si mararra dhufuu deemti. Sihii takkaa mana fincaanii dhaqu namni sin argin. Kan woy waa irraa bayanii jedhanii harki abbaa biraa olii gassi oofuu heetu. Ka yoo waa sirraa bayan harki abbaa biraa dhiiras ta'ee dubartii si dhiquu deemu. Kottu deebi'i gara Rabbii. Kottu gara Rabbii deebi'i. Karaan si baasu. Rabbumatti deebi'uu natti ay deebi'a jedhe Rabbi. Fafirruu ilallah, ay baqadhaa gara kiyya jedha Rabbi subhaana. Nama Rabbitti baqatee Rabbi nu haa taasisu. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها يا رب العالمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والإسيان واجعلنا من الراشدين يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين يا رب العالمين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين حيثما كانوا يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها يا رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.